Oolmaa isaaf durbummaa kiyyan kennaaf. Yoyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii keenya nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaawwan nama barsiisan bashannansiisanii keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraati. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Namoonni xalayaa jaalalaa seenaa jireenyaa keessan ergachuu barbaaddan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Yookiin immoo karuma telegiraamii bakka sarchi jedhu irratti @xalayaa jechuun barreessuun xalayaa keessan kallacha kaawwachuu ni dandeessu. Kallachumaan gara seenaa guyyaa har'aatti kan isin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeedha. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 10tti maatii kiyya biratti ergan baradhee booda kutaa 10 booddee garuu maatiin kiyyarree harka qalleeyyii waan ta'aniif garattiin galagalu dhabeen yeroon rakkadhu keessatti jaalalleen qabadhe. Fedhiin kiyya barnootaan baradheen akka namaa hanga dhumaatti xumureen maatii kiyya gammachiisuu ta'us haa ta'uutii garuu qabxiinis naaf hin taane kolleejjii seenuuf immoo humni maatii koo kan danda'u miti. Abbaan kiyya erga anaan na dhalchee booda haati kiyya dhiisii hin deemiin otoo jettuu gara dirree waraanaa deemee waggaa 5 erga lolee booda dhumarratti karaa diinaa boombiin itti darbatamee facaatuun boombii sammuusaa naannoo qaama hormaatasaa harkasaa bitaa miilasaa bitaa argachuun abbaan kiyya jireenya isaa haftee qaama miidhamaa ta'ee akka jiraachuu fi lammata dhala argachuu kan hin dandeenye ta'ee gara manaatti nuuf deebi'e. Haati kiyyas silas isa malee waggaa 5 na guddistee waan na jirtuuf abbaan kiyya immoo otoo haati kiyya hin deemiin jettuu didee waan na deemeef maal jedheen kana ta'een gara haadha manaa kootti deebi'a jedhee bakka dhukkubsatee jirutti hospitaala keessatti qoricha akka isa ajjeesuuf hamma kennameetii ol si'a 2-3 fudhatee ture. Konkolaataa irraallee bu'ee gammoojjii walakkaa keessatti manni kiyya asidha jedhee sobee bakka namni hin jirretti konkolaataa irraa bu'ee jalaa miliquuf yaalus konkolaachisaa fi namoonni isa waliin jiran naannoo kana manni jireenyaa akka hin jirre ni beeknaa. Ati eessaa dhuftee bakka kana hin jiraadha jettaa? Yoo bu'u barbaadde magaalatti siqiitii bu'i malee naannoo kanatti sin buusnu bineensi ati hin beekne si nyaachuu danda'a jedhanii didaniini. Kanaan abbaan koo magaalaa Finfinnee gahee daandiirra jiraachuu jalqabe. Haa ta'uutii garuu namoonni biyyaa daandiirra akka inni jiraatu dhagahanii obboloota isaaf bilbiluun gara biyyaatti fidanii dhufanii. Kanaan innis mana haadha kootti na deebisaa malee haadha manaa koo bira nan geessinaa jechuun diduun turtii naannoo waggaa 1 daandiirra erga turee booda gara mana haadha isaatti deebisanii. Kanaan haati kiyyas akka inni dhufe dhageessee deemtee yeroo laaltu abbaan koo qaama miidhamaa gargaarsa namaa malee socho'uu kan hin dandeenye dhukkubsataa foon kan jedhamu qaama isaarra kan hin jirre gogaa ta'ee argatte. Otoo hin deemiin siin jedhu sittin boo'uun dhala kiyya dhiistee nu dhiistee deemtee mirgaan galta jenneen mootoo si eegnu kunoo akkana taatee galtee ani du'aa kee otoo naaf erganiiyyuu nan awwaalan ture fayyaa taatee akkam na baqattaa maalis taatu maali ati anaaf abbaa mucaa kootii yoo har'a dagatte jaalala kaleessa waliin dabarsine dagatteeti mucaa kiyya abbaa malee akka haftu taasistaayii koottu amman galla jettee otoo inni diduu dirqiidhaan haati kiyya abbaa koo abbaa manaa ishee fudhattee gara manaatti galte. Namnis ajab haadha manaa akkamiitii jedhanii ishee dinqisiifatanii of ajjeesuu daandii irratti hafuu firatti mul'achuu dhiisuu kan inni fedhe haadha manaa isaarraa baqachuuf ture. Haa ta'uutii garuu isheen jaalala kaleessaa yaadachiiftee wanta kaleessa walitti dubbatan hubachiisuun jaalala dhugaa akka isaaf qabdu itti muun fudhattee gara manaatti galte. Turtii baatii 2 moo 3
booddees beenyaan namoota miidhamaniif kanfalamu karaa mootummaa abbaa kiyyaaf kanfalamuu eegalee. Haati kiyyas mana barumsaa keessa hojii qulqulleessitu argattee yeroo sanatti nan yaadadha. Kan abbaa koo mindaan 230 yeroo ta'u kan haadha koo immoo baatiidhaan 110. Kanaan mana isaanii jiraachisuu eegalanii ana tokkittii mucaa isaaniis guddisuu jechuudha. Haa ta'utii garuu abbaan koo baay'ee waan isa dhukkubuuf qorichi fudhachuuf addaan hin kunne waan na qabuuf yoo xiqqaate walakkaa mindaa argamu fayyaa masaarratti bahaa. Uffachuu mana keessa waan addaa godhachuu gaafa ayyaanaa qalachuun mana keenya hin jiru. Guyyaa ayyaana sooma hiikaa faasikaa fi ayyaana gannaa haati kiyya shiroo keessatti killee yookiin immoo buphaa dabaluun nuuf kennuun sooma nu hiiksisti. Kanaan isheen isaaf gaarii taatus maatiin ishee garuu haati kiyya abbaa koo waliin jiraachuu isheetti akka diinaatti ishee ilaalu. Otoo bifa qabduu nama naafa kana qabatee waliin rakkachaa ooltii jireenya gaarii jiraachuu otoo dandeessu kunoo kana waliin jiraatti jechuun ishee hamatu komatu. Mana isaaniitis isheen butanii nagaallee isheen gaafatanii yeroon ani guyyaa ayyaanaa waanuma gaariillee nyaadha jedheen kajeellaafuu deemu daabboo muraa natti kennanii anumallee mana keessa ijoollee isaanii waliin akkan taphadhuuf naaf hin eeyyamanii. Kanaan jiraanni jireenya rakkina qabu dhukkubbii fi gadadoon itti baay'atu maatii koo waliin dabarsinee anis guyyaa tokko tokko mana hiriyoota koo deemeen sobeen hojii isaan hojjetan hojjedheen hanga laaqanni yookiin immoo irbaanni gahutti tureen nyaata isaan nyaatan nyaadheen garaa koo guuttadheen yaaddoo haadha koo hir'iseen gara manaatti deebi'a. Keessumaa ijoollee baadiyyaaf immoo hariyyaa yeroon ta'e hanga mana isaanii deemeen baadiyyaa buleen guyyaa 2-3 tureen yeroottin deebi'ullee ni jira. Ganna yeroo ta'e immoo mana hiriyoota koo maatii isaanii bira torbeellee torbee lamarree yeroon gahu nan qaba. Kana keessatti gaafan beela'us gaafa maatiin koo rakkatanis kan ani deemee boo'u mana amantaa naannoo keenyatti argamutti. Yaa Waaqayyoo maatiin koo akkanatti otoo rakkatanii na waliin otoo dhiphatanii addunyaa kanarraa na jalaan dabarsinii jedheen hirqinfadheen yeroo hundaa boo'a. Hiyyeessi kan qabu barnoota dhaatii barnoota koottillee ani cimuu dadhabeen qabxiin maatirikii kutaa 10ffaa yeroo na jalaa hafu lafa lixuu wallaalee jireenyumatu natti dukkanaa'e. Kanaan dhiphachaa otoo hin jiruu barnootas kan ittiin maatiin koo na barsiisan dhabanii guyyaa guyyaan mana amantaa deemeen otoo hin boo'u guyyaa tokko dargaggeessi manuma amantaa keessaa tajaajilu tokko maal taatee boossaa yeroon as dhufu yeroo hundaanan si argaa jedhee na gaafata. Anis rakkoo kiyyaa fi rakkoo maatii kiyyaan itti mee innis battaluma sana ani nama hojii hojjetu nan barbaadaa baatiidhaan qarshii 500 siif hin kanfalaa bara dhufu eeggattee barnoota keellee galmooftee barachuu ni dandeessaa jedhe na gaafata. Anis qaamumaan malee dargaggeessi kuni maal akka inni dalagu waan hin beekneef hojiin ani hojjedhu maalinni ogummaa ni barbaadaayii jedhee yeroon gaafadhu lakkii homaa ogummaan barbaadu ani mana uffataan qabaa ala taa'ee nama naa to'atuun barbaadaa ani keessaa gurguraan oolaa jedhee yeroo natti himu tole jedheen walii gallee bulees bakka inni naan jedhetti hin deemee. Manni keenyi qarqara magaalaa irratti waan argamuuf bakka suuqii sanaa deemuuf yoo guddate daqiiqaa 20 natti fudhata. Tole jedheen hojii kanatti qacarameen hojjechuun eegalee. Dargaggeessi kuni uffata hodha magaalaa Finfinneetiis uffata hodhaman jiinsii shamizii uffata dubartootaa kan ijoollee kophee hundumaa fideeti gurguraam. Suuqii bal'aa fi guddaa ta'e qabaam. Yoo guddate umuriidhaan anarras waggaa 5 yookiin 6 jiraam. Ijoollummaadhaan nama qabeenya horatedhaam. Kanaan isaaf hojjechuu eegaleen yeroonni ho'u hojii harkaanillee bareen gargaaruun dargaggeessuma kana waliin baay'ee walitti siqneem. Yeroon isa bira hojjechuu jalqabu jaalallee ni qabaam. Haa ta'utii garuu jaalalleensaa akka inni barbaadutti nama barbaaduufi mitiim. Inni yeroo gaa'ilaasaa kabaja isaa eeggatee sirna amantaa ortodoksiin qulqullummaadhaan takliiliidhaan fuudhuu kan fedhudha. Haa ta'utii garuu isheen otuma isa waliin jirtuu nama biraa waliin ciistee harkaaf harkatti qabatee dhiifama godhee fi waliin jiru.
haa ta'uutii garuu erga dhiifama godhee fi jaalalli isaa akka durii ta'uufii didee isheen ni kadhate, inni immoo kadhatamaa oola. Booddee irratti anaaf inni walitti siqne. Kabajas akka hin qabu yeroon itti himu isheerraa fagaachaa ana waliin immoo baay'ee haasaa dhufne. Dhumarrattis gaaffii jaalalaa yeroo inni naaf dhiyeessu ani dhugaayyuun seene. Maaliif ofiif dubartii hiyyeetii maatiin kiyyallee harka qalleettii qaama miidhamaa ta'anidha. Qaamni miidhamaa abbaa koo jechuudha. Hawaasuma naannoo biratiyyuu ija gaarii hin ilaalamnu. Nama akka magaala kanaatti qabeenya qaba jedhamu biratti jaalatamuun barbaadamuun anaaf waan guddaadha. Yeroo inni gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessirraatii kaasee dhiirota kaan natti siqan na barbaadan ofirraa fageessuun daran akka inni jaallatutti of kaa'uu of qopheessuun eegale. Kanaan hojjechaa otoo hin jiruu inni yoom otoo wal fuunee sitti tolaa jedhee na gaafata. Yeroo kanaanis dhugaa dubbadhu yoo jette heerumuu kan hin barbaadu maatii kiyyaaf ija isaanii otoo hin baniin mana caccabaa jiraatani keessaa otoo hin baasiin jireenya kana otoo hin jijjiiriifiin jireenya mataa kooti seenuun barbaadu. Yoon seen immoo jireenyi kiyya walakkaa maatiif walakkaa kan koof ta'a jedheen itti hime. Innis akkuma beektu ani maatiin qabu. Haatii fi abbaan isaa boqotanii eessumatu ijoollummaa maatii kaatee guddiseera. Ogummaa huccuu hodhaas eessuma isaa jalatti baree. Booddee irratti waa hunda yeroo baru eessuma isaatu maashina uffata hodhuu fi qarshii muraasaa kennee fi akka of danda'u taasisee yeroo sumattuu dachaa meeqaan eessuma isaa caalaa. Nama waliin wanta walii galuuf gabaan isaas akka ajaa'ibaati. Mana amantaa tokkicha naannoo keenya jiruufis jaalalleen kiyya kuni ijadha. Isa malee tajaajilli hin jiru jechuun ni danda'ama. Bakka inni hin jirretti mana amantaa keessa waan hundumtuu qorraadha. Kanaan jaalalleen kiyyas ani naman gargaaru hin qabu. Har'aa kaaseen maatii keen gargaaraa. Sanaaf immoo akka anaan ati hin dhiisneef waadaa naaf galii jedhee na gaafate. Anis mana amantaa waliin deemnee macaafa qulqulluu qabadheen nan kakadheefi yeroo sanarraatii kaasee lafa maatii koo irratti jaalalleen koo mana ijaaruu jalqabe. Haa ta'uutii garuu mana ijaaruun salphaa waan nan taaneef gidduutti hojii isaa maallaqa itti bi'u miidhuu yeroo jalqabu takka gidduutti boqonnaan fudhaa jedhee na gaafate. Kanaan anis kanarra atis hojii kee miidhuurra ani waggaa 2 biyya hambaa deemeen mana kana maaliif hin xumuruu? Ati immoo hojii kana maaliif hin cimsituu jedheen gaafadheeni. Yeroo kana innis yaada gaarii fiddee haa ta'uutii garuu sana dura jaarsummaa ergadheen qubeelaan lamaan keenyaaf haa hidhamuu jedhee na gaafate. Silaas ani kanuma isaati jedheen of yaadeera mitiire. Jaarsummaa ergatee qubeelaanis nuuf ta'ee piroosesii jalqabeen ani gara biyya hambaatti imala koo raawwadhe. Jaalalleen kiyyas guyyaan ani gara biyya hambaatti imala irraa kaasee maatii koo waliin jiraachuu jalqabe. Isaaniin namni barbaachisaa. Abbaan koo dhukkubsataadha. Haati koo immoo yeroo tokko tokko in ishee dhukkuba. Tarii namumti balbalarree irraa banuu waan hin jirreef jaalalleen koo yeroo sanarraatii kaasee maatii koo bira galee gargaaruunii yeroo dhukkubsatan mana yaalaa geessuu, nyaata mana keessaa bituu, wanta barbaachisu hundumaa gochuun bakka koo bu'ee tajaajiluu ni eegale. Olmaa inni anaafis ta'e maatii kiyyaaf oole kana jedheen yeroon dubbadhe jechi nan gahu. Hanga har'aati maatii koo bira jira. Guyyaa tokko rakkatanii mana yaalaa deemuu barbaadanii maallaqa dhabanii hin beekanii. Abbaan koo keessumaa otoo eebbisuunii rabbi anaaf ilma hangafaa ilma dhiiraa naaf hin kennine siin garuu mana koo keessa naaf kaa'ee jedhee eebbifata. Haati koo immoo ilma dhiiraan qabu rabbi siin ilma dhiiraa godhee naaf kennee jettee eebbifatti. Innis akka nama boru mucaa isaanii fuudhuutti otoo hin taane akka ilma isaaniitti uffata isaanii miicee biddeen kan tolchitu qacaree fi haadhaa fi abbaa koo jiraachisaa. Haadha kiyyallee hojii qulqulleessituu hojjettu ganama barii yeroo kaatu dhukkubni saayinasii baay'ee waan ishee rakkisuuf dhiisi jedhee adda kuchisiiseera. Ofiif gargaaruuf jechuudha. Anis gara biyya hambaa deemeen akka namaa hinnaaf darba maallaqa walitti qabadha nan qusadha jedhee imalus haa ta'uutii garuu
waggaawwan lama jalqabaa akka ani yaade gonkumaa naaf ta'uu hin dandeenye. Yoo xiqqaate gara mana afuriin jijjiiree mana jalqabaan seenee mucaa isaanii waggaa 15ttu taa'iif dhaabii na dhowwaa. Yoo waliin ciisne malee jedhee na rakkisaa. Baatii 3 otoo hin guutiin manni kuni naaf hin ta'u jedheen faddaalaa beeksiseen jijjiirradhe. Ammas mana gara biraatti naaf jijjiiranii. Bakka kanatti immoo haati manaan dhukkubsattuudha. Halkan abbaan manaan ishee dhufee baay'ee na rakkisaa. Dhumarratti iyyee jennaan baatii 2 otoo hin guutiin mana isaaniitiin ari'ame. Sadaffaarratti faddaalaa bira deemeen mana biraa naaf jijjiiranis hanga baatii 6tti dalageen maallaqa kiyya seeraan naaf kanfalu yeroo didan waraqaa kiyyallee na jalaa dhoksinaan badeen mana faddaalaa deemeen seeraan paaspoortii kiyya deeffadheen maallaqa kiyya garuu kennineefirra jechuun faddaalaa waliin gidduutti na nyaatanii. Arfaffaarratti karaa faddaalaa hin barbaaddadhu jedheen ijoollee Oromoo taatetti bilbilachuun ala baheen akkan hojjechuu barbaadu gaafachuun isaaniin argadheen torbee 2 keessatti hojii argadheen hojjechuu eegaleen waggaa 1 ho'is hojii masanan hojjedhe. Maallaqni dura waggaa 1 dalage otoo mana jijjiiruu asiif achi otoo hin jedhuu na harkaa dhume. Walakkaa immoo silumaayyuu hin fudhanne. Hanga waggaa 1 ho'ittis gara biyyaatti maallaqan ergas hin qabu. Kanaan dhuunfaadhaan ergan hojjechuu eegalee manni sun akka xumuramuuf maallaqa jaalallee kooti erguun eegalee innis ijaaruu isaa itti fufee kansaas itti dabalee manni kunis ijaaramee dhume. Kanaan otoo hin jiruuti biyya hambaa dhufeen waggaa 2f baatii 4 yeroon xumuru dargaggeessa naannoo keenyaa kan ta'e haatii fi abbaansaa ijoollummaadhaan fudhatanii magaalaa Finfinnee jiraachuu kan eegalan. Obboloonni isaa immoo umurii waggaa 21tti gara biyya Ameerikaatti kan fudhatan. Si'a 2 takkaa ijoollee Oromoo biyya hambaa jirtu takka immoo dubartii magaalaa Finfinnee fuudhee gaa'elli ta'uufii kan dide amma garuu fedhii maatii isaatiin intala biyya isaa yookiin immoo kan biyya maatii isaa fuudhuu kan barbaadu dargaggeessa tokko obboloonni isaa karaa toora sooshaal miidiyaa na dubbisuu jalqabanii. Anis maqaadhaan ijoollummaatiin yeroo biyyaa bahan wanta yaadadhuuf haasofsiisuun eegalee heerumteettaayii jaalallee qabdaayii maal kan jedhudha. Anis qoosaadhaaf na fuudhuu barbaaddan immoo na jaallachuu barbaaddan immoo jechuun itti haasa'uun jalqabe. Isaanis obboleessa isaaniif akka ta'e magaalaa Finfinneedhaa riil isteetii bitatee akka qabu konkolaataa manaa yeroo as dhufu 2 kan dhuunfaasaa kan qabu kana dura fuudhee si'a 2 gaa'elli kan hin milkoofnee fi kanneen kana fakkaataniin waa'ee isaa natti haasa'uu jalqabanii. Isaaf si barbaanna yeroo naan jedhan lapheen koo lamatti hirame. Kanan biyya hambaa dhufe maallaqaaf mitiire maallaqni walitti qabamee na waamuu eegalee. Yeroo kanatti eenyummaa koo dhoksuun eegalee akkan jaalallee hin qabne akkan qubeelaan hidhanne jechuudha. Booddee irratti isaaniin kan na barbaadu isa dhayoo ta'e innumti na waliin haasa'uu isa waliin wal na barsiisaa jedheen gaafadhe. Bilbila kiyya kennanii fi bilbilees na haasofsiisuu eegalee. Naannoo baatii 2 booddee walii gallee. Biyyan jiru biyya Arabaa kana dhufees na dubbisee wal arginee hinnaaf taata wal jennee. Kanaan guyyaa 2 booddee gara biyya dhufeetti deebi'ee anaan immoo kanaan booddee as hojjechuun hin gaha wanta jiru seera qabeessa goonee gaa'ela waliin dhaabbannaa jedhee na gaafate. Kanaanis gaa'elli al takkaatti murtaa'uu haa ta'uutii garuu kontiraataa waggaa 2 kanaan booddee akkan hojjedhu maatii kootti meeraa. Yoo nama galee akka durii miindaa waan na dhoowwatan waanan dhukkubsadhe itti fakkaachuu danda'a. Kanaaf waggaa 2 turuun qabaa jedheen dideeni. Yeroo kanannis Finfinnee mana gaariin qabaa achi keessa obboloota koo waliin jiraattaa jedhee na amansiise. Kanaan guyyaama tokko inni gara biyya Ameerikaatti yeroo deebi'u ani immoo gara biyya Itoophiyaatti deebi'een mana isaa keessa jiraachuun eegalee. Eega sanaatii kaadhimaa kiyyaan karaa imoo yookiin immoo feesbuukii yookiin immoo teelegiraamii malee siif bilbiluu hin danda'u lakkoofsa bilbilaa kiyya na harkaa fuudhaniiru jedheen amansiise. Kanaan maallaqas otoon beeksisiin baatiidhaan ergoomatti hin fufee. Haala ittiin maatii kiyyan beeksisu baay'ee natti ulfaate. Sababiin isaa immoo kaadhimaan koo isaan gargaaraa isaan waliin jiraachaa jira. Mannis ijaaramee xumurameera. Kanaan tooftaa tokko uume. Haadha kiyyaatiin magaalaa Finfinnee fira kiyya
abalu kan jedhamu bira yaalamuuf akka dhuftuun taasisee jaalalleen kiyya waliin hin dhufa yeroo inni jedhu lakki abbaa kiyya eegi jedheen isa dideen haadha koo qofaatti waameen deemeen achitti ishee argadheen wanta jirus itti himeem. Yeroo kana isheenis dubartiin yeroo kamiyyuu dhiira qabu kiisiinsaa bareedu barbaaddi. Haa ta'uutii garuu jaalalleen kee kan nuuf godhe gochaa abbaa manaan olii. Dhiirri kamiyyuu akka isaatti dhufee maatii kee gargaaruu gonkumaa hin danda'u. Waadaas qabda kakatteettasi. Lammaffaa immoo dargaggeessa kana waliin qulqullummaadhaan wal fuutu. Yoo ani si abaaruu baadhe abbaan kee sin dhiisu. Yoo abbaan kee si dhiise immoo rabbi guddaan sin dhiisu. Wanta amma jirtu keessaa bahi har'aa kaasees maallaqa kee natti hin ergin jettee gara biyyaatti deebite. Jireenyi nani jiraadhu jireenya miti. Jireenya qananii baay'ee ajaa'ibaadha. Konkolaachisummaas baradheen konkolaataas qabadheen wanta nyaadhu wanta dhugu otoo naaf hojjetamuu jiraachuu kan hin jalqabe har'a baatii 8 fixeen jira. Kanaan dhumarratti baasee buuseen kanan murteeffadhe baatii dhufu jaalallee koo biyya jiru booletti kottu na fuudhi jedheen akka nama biyya arabaatii dhufee itti fakkeesseen hoteela waliin buleen kabaja durbummaa kiyya kenneefiin gara biyyaattis waliin galeen guyyoota muraasa waliin tureen deebiseen gara Finfinnee sababa ta'e uumee dhufeen achumaan jalaa baduu bilookii gochuu jaalallee biraa akka inni qabatu taasisuu ofiif nama biraa akka hin qabadhe itti himuun ofirraa kutuun barbaade. Haa ta'utii garuu rabbiinis haadha koos abbaa koos nan sodaadhe. Jireenyi koo borii maal akka ta'u immoo na yaaddeesse. Jaalalleen kiyya inni amma biyya Ameerikaa jiru baatii 4 booddee gara biyyaatti deebi'ee sirna gaa'elaa waliin raawwatanne asumatti hojii naaf banee ofii deddeebi'ee hojjechaa waliin jiraachuu murteessineerra. Haa ta'utii garuu kan ka'umsa koo hiriyaa kiyya dukkana keessaa anaanis maatii kiyyas baasee immoo na yaaddeessaa jira. Imaanaa waadaa kakaa akka nyaadhe naaf gala. Haa ta'utii garuu carraa kanatti yoomuu taanaan bahuu hin danda'u. Jireenya akkanaa jiraachuu miti aanaa keenya keessaa baheen carraananitti gara godinaatti deemeen mana ijaarradhee jiraadhu hin jiru. Har'a garuu manni appaartaamaa konkolaataan kan koo ta'ee jireenya qananii adda ta'e jiraachaan jira. Waan hundumtuu carraadha mitiiree isin immoo tarii yaadni kee dogongora tarii yaadni kee sirriidha jedhaatii yaada keessan naaf qoodaam. Ana obboleettii keessan asuma magaalaa Finfinneerraati. Ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenyaa seenaa guyyaa har'aatiillee waa hedduu akka barattan akka hubattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun dagatinaa jechaa hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa yeroo gaarii.